Asha marka funa rufto tai fai bi fai bi radre ada irot sinur if dia sinur regenya jera dre ada kenya na kuma bi kamu nomoto siasa bi yati kesa terma na kaba nifi ke kon ni gara gara rat sekan hogan to sabi ya abo si gada na mota dim mi sa ila lata jenu irate dia sini kan woji maria nura haras ke summa na maja ba to kosini kaba dai dia den jera ke summa kenya sjal bate urge sa di san walin turti das na kon dala ada bil summa romo tauran kan isan bi kama ni gama berarti ni mo so gama mana hidatin dar bata minin dura dubi hima ada bil summa romo tauran na mata jajila turan ida sa walin turti das na hangga tumura kopi kenya tinu fana turas ni jecha kopi kana kende sun kan isin fana turu an mo barak bashir gama guma kamera of teknika ni mo lemmi solomoni fi debala naga sa nu fana tuja hangga tumura tinu walin tura bagana gan nuftan ayo bagana gan lo ek dan sin mega jal batin yo makana media wasarat ukub dani akamale jechulan asa amati kanture sana lemmo hospital ke sat sura len ke san yero senche stanelle bawdan ummata rifas set ko enne ture me manai da ke sat ukubin sun kabinsa ankena kabinsa ti wol kabate to san rage le jechunes dubata mat kanture media rate ukubin sun akamin sin rage udande akamtin mo hikamtan Aye ulfadu gahwa nukuba kana ba ye dudubata me ira kuma tiyete dura ndurse umata sagali na tae waka gadit na luwani na iyani akasuma simo akan yali gaha arga duf tum sana go de hunduma galati fatum barbada gargar sa waka tifi gargar sa umata kote tin arra kana argi to kana ragaira Aku majet mana hida galun dura faya ko tanture sakate insa ya li ga anggo de ture kana fiero sana kam ni ko undu naga ture ko ka asmi kana rakon ka bamale kabra naga anture dukubic man mai da ke sette no ka bate garu male rakana ka bate kallate dan himonin dandamu Tari yero toko mana hida awash mal kasa baka jeda mutiro hida mene turre polisotan ne midana data angga mata ko baka kusuti naraga ye turre yero sana kesa yali gaha narga ne oge sutu ma citurani ni kan gargar si supana ko dame ach kesa jeda toko na shaka kambra man nahid asana kesat namni bahaya yang kompain di tayo walin jira ta aja kesas mesha liat dada walin rair gifacun jajira sana anista umala garu man maid ati kabamu kotan beka kambara me garu iru nyata lagane guya kudanif belan turu sana garmalek amniko dadabe wanture fachkeessa dukumni kun truko garmale mide midan sun akkamul latu te jechoda enzymon ni tru olka ani mullatan ye gafa hospital la polisi federal la nu gesan achit kajal qaba marame jechoda ko jalabdi ragasalle sin walin turan jalabdi achit nu fanan turre galanit kan tumakamenne Awas mal kasa orang itu kan bayar bayar almost kondalon ni mana yudritis hidaman jole chauffeur itu dah balate almost aci tu rer rabayen in Kenya aci mboda namu ta iba sedih jatama torba teman sana kesa harga calu gadisani nama gara fortama calalan ini nuambisani Isaanis Barsisota University Jimma Faturani, Dr. Ota Achi Hidamani. Isaanis Boda Gafa Chikanumo, Galanit Gafa Dabar, Nama Kara Dikdama, Kara Burrayuti Dabar Sani, Nama Ota Barsisota Jimma University Sana, Kara Bushoftu Gesani, Nunimo, Galan Kajil Chapolisiti Nama Kara Kudani, Achitinu Busani, Kolonel Gama Chusnuti Dabalani, Achi ga ibsa lam gada gabisa gurmuayana ana gada uljirati lami benya dawet abdata kantani nama gara kudani achi tenubusani
Achimo jal kenasa ayana TV jal Mikael Boran achturan durmayu sani wajin gara nama kuda toko kuda lama tane boda mo jia toko achiture gara galan solo lia baka jada mutinu dabar sani achiti jala bidirani mo lete dabalamne nama kuda sadi tane puta hipo toko kesa ture kunundu kondalo ta abauti achiru irai gaturre mboda wakonole saga disafi kurmayana gadisani gadaul jirra gara burayo fidani kolonel gamachu gara fenfende fidani jalav dimo ach galan bakadura nu turresana jeto kof nu turresana tibasani nu nama janto kono ambisani yero kana wambaira de cenne turre yero sanatti waeni National dialogi kunis dubbata maturi damton ni siasa hikama kajran warra tigrais warra oromo rais kondalon ni kafa o kai dama jran nagenya turre poliso terrais darbe darbe yero kana wae kenya baye rafatame nutis darara hama ke segalle yero sanati yero kondalton ni kafa o gaddi famani fe izin manai datti haftan ke satti kondalon ni addabil summa oromo tv kafaon waligal tedan kamu tuh mangga di suya demi itu kantore ada beli semua orang mau waligal teh sana di dunia cipta fe warren kafa omo waligal teh mau tuh maulin waligalan in ban jecu wanto deva matore tore rayo kubo kubatan in beku me waligal teh mau tuh marra seni dia teh jera karena yogo tan singgat di sini karena yogo tan mau in gotan teh mau cipta sih nambis nakan jeda Ukadu bacuf kan sani santu beka kan kenya garu namni waligal teh kasih infanaha saya juru Kafin kenya ogudan malif hidamne entunu hide angayo makanat hidamna malif namonne nam masih kau kun galming kabani himan nama namurti firang kabani gari insani mo mani murti tu hangga federalati de mame hangga di seda lami fi dawit akasi mikailif kenna sani mo abalangga urumia tu bilisa gode hini machi suwan tirati ate jade Namun nak aku mo jiran mo serumayu abung telanggatu iman naratin bane polisi nu iman naratin bane akasumat ti ukam pam ni ta aturre gafat uma gafat nu bela lapsine wia sadde ta cete gabel of nem boda wia sadde ta fa wakal sagla fati komisioner sendubisa wajro polisi oromia acha itani acira wanjat amfudatu jiran iti Aci nubasan nu timba no cuma tidur aja netur. Zain aci nubasan ini gafa magalo laka genyu gara burayu takadema majuru barre. Burayu gafa genyu linggal lo nih kam nu fenu dubesu nu adubesu tanit nu indu afi jenne baye jenne. Ofani sin dubesu boruf tan ofani sin dubesu harraf gala mal jadame. Sana boda jar solo ma biya mangkudo biya putih gada ofani milarat nu kufani rakke. Nutibunyan kan se ada oromo kabajuf serna oromo kabajuf kapsofna Dud akamna dud asana jar sole sana ratar kafanne angga dua ati demu sana ifne capsene nyatut tegalle yokan akka sakatta amne glukosin no jal kabamu jadame hakimonne rekomendu anggo danif gara wajra hospital polisi tige famne chura dia kuda tu mega waluma galat kabin simane da gesa tures bifa himmalen dema katorevi isinille autoni matamin yero era facturon gesan waluma galattimo halli hakabiya kana serni hakabiya kana akamittin ilaltu malto furamu kawa malto tau kawa warre maneda tedebala maneda jiranimo malto kawa tani yad aye en guddan ya no harra tilleona fertu dafe aye jedef halli kabin samaneda gadera manni da kam iyu gari miti manni da bakka turuf mijatu filata mu miti hata utimmo addatti mo ad katanitti kondalun na dabal summa romo qabaman baye na sukkanes garasadin midan tokko hakad amne ini matamne inga fatamne badin kenya nutini mamne badisana firra facisu fille cerra narganne oto badi qabanes Badi male hakat abde hit amun matan sami dawud dala ani lamma fa edot dadda bakkanamne nun argine wajro polisi
bakki hidam man serawan ite tau akadalati akakalati akaklinto hala mijata kaba odessa kabda media chakasta sirek abda wanadadda kabda bakkinu ite turre garu bakka injiranin rakkatu bakka dala namatif jirachuf nama baye namat fokkisu kuni waran sabrati ni sadaffamu kubsata jiru namni baye sababa nyata kana lagenne fisatau sanan qamni namhun datu mi dame yatau namunni ogganonni amma mi darajran kunimmo yero addadda jiru sani gamujitte dabarsun sunimmo matansa dukku addadda tefno masatila jiru sani ratti mi addadda tuga mi dan sun harda yogga opportunity argatu of mulisa kanafi akata namatti qabamani jiran baaye sukkanneessa da immantu naqabawan sani wan afikotifis dabarse namni haqaqab namni ugaqab rakko kana andararama sanarrattimmo dukuban fayyineen saaxilame sababa tokko malee mana sana keessatti ugaa kaamu baay'ee garaa nama raasa qaamni na dhaga'u hunduu hatattamaan jaallan koo kanaaf furmaata akka laatu maqaa oromummaa maqaa biyyaa maqaa daraa seeraa jedhan seera kan beekoo ta'an seera biyya kanaattu kabajamuu dhibe ajaja mana murtiittu kabajamuu dide ajaja abbaa langaattu kabajamuu dide qaamoleen kunis ajajni isaanii raawwatamuu dhabuu isaaniitti gaabbuu gaafachuu danda'u qabu warreen isaan akka bahan ajajan maaliif amma sababa tokko malee mana hidhaatti akkanatti dararamu kan jiru gaafatu qabu. Tole egaa isin waliin wal arganii keessattuu dhimma mana hidhaa keessa jiru bira akkoowwan achi keessa jiru yeroo bal'aa furannee otoo kaasneetii nutti tola. Dhimma mana hidhaatti immoo irra dabarree haala yeroo irratti haa xiyyeeffannuuti. Dhimmi Oromiyaatii fi dhimmi haala biyyaa keessa jiru guyyaa guyyaatti kan inni jijjiirama adda agarsiisaatti jiru guyyaa guyyaan immoo ajandaawwan haaraan gadhiifamaatti kan isaan jirani. Mee isin yeroo mana hidhaa seentan Oromiyaan akkam turte yeroo baatan immoo haala Oromiyaa akkamittiin ilaaltan siyaasa biyyattii keessattu? Ayyee ani mana hidhaa seenuun dura wanti dhufaa jiru kun akka dhufaa jiru baay'ee xiinxallee miidiyaa adda addaa irratti illee iyyaan ture biyyattiin rakkoo keessa akka galaa jirtu diigamsi hamaan. Deemaa akka jiru yoo diigamsi sun ta'e immoo karaa seerawaatii fi karaa nageenyaan addaan galuun illee ka jiru ka seerati. Kanaaf biyya diigamtu kana keessatti Oromoon caalatti akka rakkoo irratti hin kufne walwachuu akka qabnu filannoo jedhamee deemamu kanas gab godhanii wal ta'iinsi. Godhamuu akka qabu hidhamtoonni siyaasaa hiikamuu akka qaban kana ta'uu baannan biyyattiin rakkoo hamatti seenaa jirti jennee dubbachaa turre waanuma santu ta'e waan baay'ee naraaja hin qabu. Waraanni hamaan deemeera biyyattiin diinagdeen kufteerti digamsi hamaan ta'eera wal waraansi mootummaa federaalatii fi humnoota hidhatan gidduutti godhamu sadarkaa hamaarra ga'ee hanga Dabra Birhaan irraa deebi'utti gaame. Ammas wanti sun waan furamee miti Oromiyaa keessattis waraanni bilisummaa Oromoo baay'ee bal'atee fi iddoo baay'ee sochii akkasii akka uwwisu odeessi adda addaa kan mootummaan mataasaa labse irraa akka arginetti daran jabaatee tu hoogganaa hidhaatii bahu arge kuni waanuma tilmaamamaa tureedha mootummaan mata jabinaan karaan itti deemu sun jalqabarraa kaa'ee ce'umsa kana nan hoogganna eega jedhee waadaa galee ce'umsa sana silaa kan ta'u malee hundumtuu keessatti of arganii ce'umsa sana waliin hundumtuu akka qooda fudhatutti hoogganuun qabama ture anatti isin ceesisaa abshiraa jedhee ture ce'umsa sanarratti gaa wanti baay'een ta'eera isaanuu kan jedhan dillillicciteera waan adda addaa ta'eera. Rakkoon kan hin jedhamne biyyattii irra ga'eera Oromoon immoo waan sanatti safar godheera daa'imman du'aniiru haati dhulfaa baarraa wajjiniin ajjeefamaniiru ajjechan kan hin jedhamne sukkanneessan Oromiyaa keessatti ta'eera
bakko tabrattis Itiyoophiyaa keessatti ta'eeraa, Benishaangul Gumuz keessatti, Amaara keessatti buqqa'insi uummataa baay'een uumameera. Ammas taanaan nuti kanuma duraanii sana jenna. Ammas taanaan waraansan furmaanni maayiin uumamu mootummaan karaa qabate kanaan humna qawweetiin olaantummaan mirkaneessa inni jedhu kun hin ta'u. Humnoota hidhatanii jiran kanaa wajjiniin jalqaba walta'iinsa godhuu fi karaa ittiin waliin mari'atanii rakkoo biyya kanaa furan haasa'uu qabu. Warri wal-dhaban walitti dhufanii bakka qaamni sadaffaan jirutti haa ta'u, warri idil-addunyaa hawaasni idil-addunyaa bakka jiruttis, mootummoonni gurguddaan bakka jiruttis haa ta'u, karaa biraatiinis humnoonni rakkina kana keessatti qooda fudhataa jiran walitti dhufanii rakkoo kana furuu qabu jennee amnaan abdanna. Filmaata goona jedhanii qondaalota abaa'oo mana hidhaatti guuranii biiroo adda bilisummaa Oromoo cufanii totaalii akka hirmaanni guutummaan guututti nu ugguranii karaa deeman sanaan mootummaan ijaaran kunis kan sirnaa miti, kan seeraa miti. Inni kunis deebi'amee ilaalamuu danda'u qaba. Akka kanatti akkan duratti si ibsetti hoogganoota dhaaba tokko parsantii 90% ol mana hidhaatti uggurtee darartee ani dimokiraatawaadha, ani filannoo walabaatiin filameera yoo jette kun kijiba. Kana of sobuu yoo ta'e malee namuyyuu sobuun hin danda'amu. Gara biraatiin humnoota hidhatantu jira. Humnoota biyya kana keessatti humna qaban kan wal dadhabsiisaa jirantu jira. Kanaaf warroonni kunis walitti dhufanii kan keenya feezii jalqabaa ta'uu danda'a wal amantaa horuudhaaf hoogganoota abaa'oo hidhaa hiikuu jalqaba. Badii tokko malee namoota hidhamanii jiran hidhaa hiikuun dirree walabaa banuun, waajiroota keenya banuun, qabeenya nurraa saamame, konkolaataa keenya dabalatee wantoota saamamanii hidhaa jiran hunda gadhiisuun isteeppii jalqabaati. Sana booda abaa'oon akka abaa'ootitti hoogganni isaa kan mana hidhaa jiru, kan ala jiru, kan faffaca'ee jiru walitti dhufee dubbatee akkaataa abaa'oon kanaan booda wantoota jiranitti ilaalu karaa qabsiisuu kan danda'u malee humnan qaba jettee hoogganaa hamma kanaa mana hidhaatti dararaa du'aaf jiruu gidduu keessee bittinneessitee waajira isaa cuftee meeshaa isaa saamtee qabeenya isaa saamtee ammoo gama biraatiin naashinaal daayaloogii wanti jedhamu hiikkaan qabu waliin haasa'uudhaaf qixa dhaabbachuu danda'u qabda. Qaama qixa dhaabbateetu walitti haasa'a ilaaf ilaamedhaan. Naashinaal daayaloogii kanatti ni dhufnaate. Keessattuu rakkoo nageenyaa Oromiyaa keessatti dhalateen wal qabate mootummaan waraana bilisummaa Oromooti kan inni akka sababaatti dhiyeessu kan Oromiyaa jechuudha. Kan akka guutuu biyyaatiin immoo TPLF hin dabalate waraanota gaggeeffamanii fi nageenya dhabuu kanaan mootummaan adda bilisummaa Oromoof TPLF ni himata. Isaanitti dabaluudhaan immoo akkuma isin amma kaastan waraana kana waliin waliigalteen godhamuu qabaadha kan isin jettan. Waraana kana waliin akka nu waliin galleef immoo waraanichi fedhii hin qabu jechuudhaan mootummaan yeroo dubbatu ni dhageenya. Mootummaan gama waraannaatiin immoo waraanni kun kan dhaabbachuu danda'u qaamni sadaffaa yoo argame qaama sadaffaa biratti waliin mari'annee dhimma kana furuu dandeenya jechuunis yeroo dubbatan ni dhagahama. Sana irratti immoo hoggantoonni adda bilisummaa Oromoo warri karaa nagaatiin qabsoofna jedhanii Finfinnee keessa jiranis waraana bilisummaa Oromoo waliin walitti hidhamiinsa qabu nageenyatti amanne haa jedhan malee nageenyatti amananii jiranii. Isaanis meeshaa waraanaa qabatanii jiru jechuun dubbiin burjaaja'insa uummata keessatti uumameetu kan jiru. Mee jaalbatteen maaltu furmaata jettu, eenyutu balleessa jettu, sanuma keessatti immoo adda bilisummaa Oromoo balleessaan isaa kana yeroo kanatti tu kana godheera ta'eeti Oromiyaan rakkoo kana keessa hin galtu turte waanta isin jettan yoo jiraate. Adda bilisummaa Oromoo otoo kana godhuu baatee wanti hin jedhu hin jiru. Waanta dandeenyu hundaa gooneerra. Kadhanneerra akka gadhee lola keenyatti araara kadhanneerra sanaafis qaama hidhate biraa balaa laffatamneerra walta'iinsa asmaratti godhame kan diige mootummaadha akka nagaan hin buune kan godhe mootummaadha kana nu qofa otoo hin ta'in warreen yeroo sana nagaa buufna jedhanii qooda fudhatanii waraana galchuuf socho'an waan ragaa bahaniidha.
adabul semua romo kondalun adabul semua romo karena ujung kita tak apa kanjara nih ogala mahidani ya ogala aja lab diragasa haga walte insa sungut amias meraga lanitti aja ja olana orang adabul semua romo tur atau ti sanam bode sani ujung ini nuta eh jule berastake marida nak orang nisun galuf yali godera kajal kaba hidame jalab diragasat akuma tijette kana odessa odefame hata umbeknu hidatani sena oran hidate ti halkangu gurrachan kamana ti chapsese hidatu kofameti itilledu kaser waqatu sabase malelu busa mana saati mesha warana tokkun argamne warana kana wajjin hidata qaba kanjedam ragan tokkun argamne hagar batti oto suni tae ogata e himanna tibanani itimurte suni dendo wanta san norkun jiro tokko wadin argaminif kunis tarawante ef bilisa taeira bakka iyate undarattu du bade beni bara hoyane kumala maf kudaja direk batta kas gote jadam sunis daratu mana murti iyate ragan jadamis daratu mirkanae bilisataer garte kondalle dabul suma oromo warana kana wajjin idata qabaate akajedam kana oto goda jiraate wan sanjela okatumiti nuimiti warra dirre rajranu nordof numo magala kesa jirra wan sanjela okatenjiru namonni akakeenya mo mutannu masanayu warrin qamne jirra warana hogganu wastani kanjani lejru kun kijiba warana chitani to hogganu ulfata lenji barbada dandetti barbada namonni mwaka kenya civilitan wan sanaf dandetti sinqabani fitness sinqaban kun kijiba taije ame wakas jenne inturu sina jedame omishameda kun waltaji drat yate gamagama muni dandatur ingodam burjaji umut fitifayedaman garabratin kadnibe akadamni kuni filanno keset kodam fudanne ondallo tesadi be wanum dahide kai motumada kangam jolle nanaganis mumich ministera dabalate teson qabani manifesto be kaman qabani malon qabani akatatto jindubanno damne kan kuni kijiba kijiba homidia kana namne daga ujrate kam motuma waye jal marufa waye kemachufa ana chala santu beka en warana ko ganajiru ni beku kana mo media sanite tagarsisa media sanite yogga salama walin dubbatan qabanne yani agarsisa kana jechun bulbula san lakko bulbula sani dabalate beku en warana ko ganajiru beku himbeknu gana beka manqabu jechun wani ija qabaddu singoyum saw o tay male wan adababaye jiru kana isi motumman idil adunya tu beka enyo akorana kana ojeta mal kayun sani sagantan sani malakate sagandu madabul summa woro moti wan sanarra addate wan qabatani miti tarsi morratti nui karana gatin jenne galle sani mosanum fudannu jedani yero sana media tu ifa behe hogana warana jannu warana wali galajade akka hidachu hikachu finjirre ifat ibsate yerosana awasni adunyaun toli dabarse miderattu enyo akka warana okana jiru barera warani kozida kanat ballese ebelu tuballese kanjette sanar warani kozi male hindim sababa qabata ka umsa qabata uga qabata warani ka umsan qamne fi ugan qamne esattu ilal inijfatu yokani mo imballatu warani de gersa ummata ballan qabanne sakasu kanaf warani amoromiya ke setti taajiru kan warati graisan raadu betani warani oromiya ke setti taajiru ittifu finsa warana walakka jaratu kotif oromiya ratti godama ture yokan ega abaun hunde fame ega wobon hunde fame
eg elemo kultofa ukase jal kaba ukase ni kase ugote shanta mankan warana di ma turisan ittifufin samale harrawan ala temiti mufanna jolle tismiti akasittis war yesu barbadan jiru wantota halle amma jiru hammatef namonni qero mufatani warana tigalanno akasimiti kozi tujir kozin sunarra negal amma garu ummani demakeer ummani demake kunimmo falama hadduftti senir tumuratti godu barbada so kayona dibilsuma oromo kapsafi ture kayo waranni kunitti utubame hanga galman gainitti dugan qabatame jirusun hamma furmatan argatinitti wolta insan hamma nikatinitti degersi ummata daranitti dabalade ridibden kunisi kamande gidditti garu ummani midam dugan arkite me asumarratti kayon yokan galmiki addabilsuma oromo inni hidate lolu fi inni karannagan lolu dummisa galtensani tokkoda addabilsuma oromo karannagatin qabsoobna kanjere biyetti galelle bakkalamatti beyra jechudan yero filannon yaatu kesas odefamaate kanture kondaltota addabilsuma oromo kesanamo tokko tokko yoron sega faddottimmo hagasmara walti buinsa guddas miti jedani yero san imma san halan isni mullata hawasa giddutti garu ammas burjaja insi addabilsuma oromo walqabatu irrede debi mudachaate kanture kesa tokko kondaltonni karannagatin qabsoob biyetti galan bakkalamatti cabu wajra le wol ratti chofu sana boddemmo kondalton ni garagara uguramunille kanena kayu dure addabilsuma oromo jalda wulsafa manniti chofa munfan dufe addabilsuma oromo ofuma sati woli galtehin qabu warkara nagatin qabsani jedameni dubata sana ratta addabilsuma oromo hidate karlolo fi enni karanagatin qabsaulle bakkalamatti beyetu kayenni jiru galma tokko qabatu male karagaragaratin kanenni qabsaati jo me kun sirida taaba tokko jalatti kayo tokko qabsa karagaragaratin demun kun sirida tani yaddo to humni bilisuma qabsa tokko maato qabate baaye gari qabso bilisuma kesatti tokko man kasabatti dabbachuun waan murteessada waan injifanno fille shatfisha injifanno fille murteessata ya hatu ti hawasni ballana ka oromo ya dadadda kabachuun waan en olle kawarana addablusuma oromo awarana blusuma oromo tefi addablusuma oromo sa finfinne gale addagode tarsimo da tarsimo karana gatin heera biyetti tana qabanne flanno walaba yogegefa kayo addabilsuma oromo ogota darban qabsaafi turesana galmaango ni dandeenya gamagamajo hogenni addabilsuma oromo fudatet motuma kana waltayinsa godate sunis maleda keyenne hiremufte fanna addabilsuma oromo kan qabsaafi hiremufte fanna ummata sanan kan ugum yokbiyo walaba ijarrachu yokanimmo hariro hararratti kan undofte biya hundu kesatti qoda walqita qabatu akka erina satti mo anga politika gonfatu kesatti mo fi nubulchu federalism edu gatratti kan boreifatu kana laman kesa referendum inflam so kayon qabso bilisuma oromo ummata hireesa ofi nakka murteifatu achin gauda gafa ummanni mirga walaba qabate kana tunata aje filate addabilsuma oromo sanani kabajaf akka addabilsuma oromo tikanaf qabsaama ture hatu ti jijjiramni kuni gaafa dufu addabilsuma oromo qamsa dafa giddu argame walta insa wogodame kara heeratin keyeta soddumi sagal buura godate flanno wala batti qoda fudate acciin yo flame mana mare hogale lama sadafa mana maretin hanga referendumi gaafachutti deemu ni dandaama heer biyetti kanaf hala ni mijesu danda kanaf ango politika nanno romya ratti kara seerati fi kara heerati yo fudatam qarra hire murtefanna oromo ugomsu ni qaban kamagamaje fudatet motuma kana walta insa gode gale halli galmsa saati fi sanabod umama ngaru akatanitti
hoggana kana mootummaan mudde akkaataanitti hoggana kana simate rakkoo baay'ee uumeera. Rakkoo baay'ee uumee qofa otoo hin ta'in waraanni adda bilisummaa Oromoo kaampii leenjii turan 1,300 ta'an Asmaraa Eertiraan gaafa galan akkaataa waraanni sun itti simatame mataansaa waraana dirree jiru irratti amantaa akka waraanni dirree jiru amantaa akka horanne godheera. Innis akka boojutti fudhataman foormii adda addaa guutaman walta'iinsa achitti godhame. Sagantaa siyaasaa paartii kamiituu hin barsiif heera biyyattiitii fi akkaataa waraanni kun karaa nagaatti hojii siviilitti deebi'uu danda'u irratti qofa ogeeyyotaan leenjiin kennamaa. Leenjii kanas immoo qaamni lamaan koree waloo uummateetu hordofa kan jiru ture. Gaafa galamu garuu sun hunduu dhorkamee sagantaa siyaasaa dhaaba tokko akkaataa fudhachiisamu irratti leenjiin gama tokko qofti. Waraana sanaa kennamee ture koree waloo sun hin diigame. Hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo illee gaafa waraana kana dubbisuudhaaf gara Ardaayittaatti imalan asalla irratti ani keessan ture yeroo sana ukkaamamanii akka deebi'an karaa deebi'an godhameera. Kuni maal horee waliigaltee wal amantaan jalqaba. Waraanni dirree jiru kan silaa hidhannoo isaa hiikkatuuf jiru amantaa akkan horan. Ce'umsa jedhame kana jijjiirama ufaa jira jedhame kanarraa amantaa akkan horanne godhate. Amantaa dhabuu sanarraa kan ka'e waraanni dirree jiru waraana galiirratti wanti godhamu kana taanan nuufis hireen keenya kan nu eeggatu kanarraa adda miti. Warri karaa nagaatiin qabsoofna jedhee poolitikaalee galma keenya ni geenya jedhee gale filannoo isaaniiti. Nuti immoo karaa kanaan galma hin geenyu hidhannoo keenyan itti fufnaa jennoo jedha fudhatan. Egaa ejjennoo kana gaafa fudhatanii adda bilisummaa Oromoo Finfinnee galee jiru dirqamaan humna sana akkaataan itti filannoo kana karaa nagaatti isaan fudhachiisuu hin turre. Kanarraa kan ka'e filannoo sanaan isaan adda ba'anii kaayyooma adda bilisummaa Oromoo duraan qabsaa'aafii ture sana qabatanii karaa hidhannootiin mootummaa kana dura dhaabbanna kan jiru filmaata godhatanii jiru. Asirratti jechuudha dhaabni tokko paartii siyaasaas haa ta'u seera ittiin bulmaata mataasaa qaba tarsiimoo mataasaatii qaba haala adeemsaa fi istiraatejik pilaanii mataasaatii goolii isaa birattiin ga'uu danda'u lafa kaa'ateetu kan inni qabu. Addi bilisummaa Oromoo tarsiimoo irratti gargara ta'e waraana bilisummaa Oromoo wajjin gargar ba'uunsaa. Sirriidhattanii yaaddu galteen keessan tokko hanga ta'etti dhaabni kun Oromoof hanga qabsaa'etti tarsiimoo tokkoon deemuun irraan turre kun hanga namni. Tarsiimoo baay'ee qaba adda bilisummaa Oromoo yeroo sana hamma waliigaltee Asmaraatitti adda bilisummaa Oromoo tarsiimoon inni hordofu tarsiimoo dippiloomaasii tarsiimoo waraana tarsiimoo immoo dhibdee karaa nagaatiin furachuu waallee ajjaa'e kan jiru. Kanaaf hundumaa filannoo keessa go'eetti qabsaa'aa ture. Kanaaf waboo kan ijaare karaa hidhannootiin mootummaa kana dura dhaabbatee ture. Akka abaa'otti dursees mootummaa ihaadig irratti kan fincileen jiru qabsoo hadhooftus ihaadig irratti kan geggeesse hin jiru. Hidhannoodhanis ta'ee dippiloomaasiin fincila uummataa dabalatee qeerroo ijaaruurraa ka'ee sagantaa akkasii baafatee fincila diddaa uummataa 2005 irraa kaasee fincilsuudhaan. Addi bilisummaa Oromoo sirnichi ihaadig sun akka diigamu yookaan akka dadhabu godheera. Sana keessatti qooda guddaa qaba addi bilisummaa Oromoo. Kuni kana ta'ee otoo jiru amma yeroo galamu akkaataa qabiinsa dogoggora mootummaan hoogganaa abaa'oo irratti godhee fi waraana galii irratti godheerraa kan ka'e waraanni sun fincile. Waraanni mootummaa irratti fincile kanaan dura hidhatee jiru jaarmiyaa isaa. Ilaalcha isaatiin yoo gamaggamu dogoggora karaa tarsiimoo dogoggoraa fudhate mootummaan kun kan amanamuu miti. Kanaaf hidhannoo hiikkachuun sirrii miti jedhee hoggaa fincilu dogoggora jechuu hin dandeenyu seenatu adda baasa. Maaliif akka seenaan hoggaa lamaan kanaa mul'isetti nutu dogoggore fakkaata. Warra karaa nagaan qabsaa'a. Maaliif waan hundaa hiikkannee galle maaltu ta'e gaafa filannoon ga'u waajjirri keenya hin uggurame. Hogganoonni keenya qondaaloonni keenya waajjiroonni 300 wayi kan Oromiyaa guutuu irratti baname al tokkotti cufame. Filannootti qooda fudhannoo otoo jennu filannoo dhorkame. Mana hidhaa taa'anii qooda fudhachuu ni danda'ama jedhee boordii filannoo irratti anatu gaafate.
warra birati fini dandam gafi kotin warri bira mirga sanain argatan iskindir nagafa manai datani nirmatan nutigaru bakka akasti aksastanura nufagesanitu oto kana fille manai datille tani qepsofna to jenne bakka horsi salukut badiya kesanu galcha akasetti nukamsani lemoti deemna kanjedan tintalli waranni erosana jarrikun nagafin jiran danne ikanne danno kenye ikanne gafa galle daran dararu kanjo sana tokko wanti nurragay ragata lamma ta sanan boda botin amantati fi abotin gada jafsuma galani nama ibasadi warana ibasadet ikachisani warana sani aboti gadati fi aboti amantati latani tollai galani turan mal turragay amma summi shahit nakani obasuga ajajan yero sana warana kana kabate gale hindu hina jefa kuya didan ke kanarra khateyo tin taltu tin tal war sungode sirni kunin amanamu demokrasi ugatif hinjiru hinche esisu inni jedame sun waan ugata e fakkat waan nu regeira me asorati kana ammat umurati go undura senatu murtes amma nutu dogogore mo isantu dogogore waan kanarratti kambrawan tu godamu qabu ture kan nu hanqan ojirat seinatu nu madal garu akka kondala dabul suma oromot akka diyenya wontota turan ordofa nama ture tu ajira sana kees nama ture abaon wan godu dendew ol kadanna kees gale gode wan godu dendew hunde gode warana sat jar suma debe begi ge haydure jalmarro jinase gafa debu marsal lamata gafa debu nakam terra defam waran jolle rattibana entu balles torbela makesa tumurra sindebe ajada jiru amma generalo namma itama jur shum kante ero sama kana jede torbela matifitna kanan galeti hidaddu hikaddu sana hunna kenya oltana koren teknikal abate abawo numata oromotifi abboti gadatti dawarse kenne raja isanis geisani tabata wanti sun disaster yakame yakamu me akam masime kan sana buan suni mal justify goda jira warri sun filannon isan fudatan sun sirrida nama jechisisa garabratin wal labde kan jette durati kaste wal labde sana wal kapse wal labde suni wal labde kayuratun daimiti way labde saganta siyasat irratti kun sirrawu qaba jedhame miti wal labde hoggan salle jijjiru qabna in qabnu miti harka mootumma eratu abao dadabsi sudaf abao kisat murna ijari murna ijara misantu gafa hogganni abao jajjabon manidatti darbataman mana hayduru mo marsisani policin eksisani akkan mana ambane godani wajira umfatani nui kanan boda kan abao hogganu jechutti kan inni sunika sirrimiti sirnamiti hera dabatin kun waan qajeeltu miti waan sirrimiti jenni dura dabanna ka kondala abao tette warri yero sanala tur waan sun bordif lenno gaye bordif lenno brattes akkasan jedan itti fudata madabe boda ademse heddum boda mana murti hanga gautti deme mana murti sitsepi addaddatti dubbatame mana murti hanga ijibata gayet achi manni murti federala ijibata gara bordi filannot bulchi sanayi kamu kanjo kanu duraga fannit debisan kanaf wantichi akkajedame tikkasmiti ammo wan saganta wan tarsimo wan ilalchabti wan bilcigina wajjin hojjanna bilcignaan waan nu jee ajaja jedhe fudhanna akka abaawotti walabummaa jaarmiyaa wanta jedhamutu jira walabummaa jaarmiyaa keenya dabarsinee jaarmiyaa biraatiif kennuufi didu giddu garaagarummaan ture isaan sun dabarsanii kennanii isaaniif hojjetanii waan isaan jedhaniin abaawo keessatti raawwatanii manni kiraan kaffalamaafi jireenyi isaaniin kaffalamaafi makiinaaniin kennamaafi amma mo sadarka ministeratti mudaman injiru kanaf didda
wansana wala buma jarmia kenya dabar sinen kenenu serna mata kenya kamna sera mata kenya mbulla ajenda ababra interkafachibnu fi interkafachibna gidduture sana mo kan gudan sirni chetir katani gudan otokor sabawa mame kondalle abao wala ban hogganne misensi abao hundu walgaye murti tifakati fudate suni warakorra kamnu mate garu bifa funkolcha fakkatun hogganat aba kamanat ugurani kamanai dat ugurani wajiramo humna waranati wererani akasit wan sana tarkafachi su yala suni mo dogo gorature man murti tis jala ko fisera amas bordi flenotes kora godanne kan jedanis jala ko fise dba wan tanuti yende sana tigalani jiru amma wan motumata anif kanan boda aba wada jani wan sana ni tufufu yala jiun qabu garu nuti kan kenya ugura motumman kallati dan aba urat dulabane wajra sa chofe kondalo ta sahide bakundat romya ke zatiro sana gara kuma shantama tida menam amma se rabiyati timbulayr tu ledde balate bua dibirsu ma romo buseni kan jirata mati jiru anga jechu tilin ni dandenya sanala adwsu ma romo te kesu tuntane adwsu ma romo parti le kamir rayu imi oromo isai lewane lallato fi gaga fi le garagara kanu seni kasnu aduma bisu ma romo kanan walqabate war karana gasin galen walqabate warren rajtani addaban yokan bakalamati ro addaban jennu warren wogade radaf adwsu ma romo kay satur le debalate to kan bakalamati bani me adwsu ma romo kanandrus addabe yargine bekna waran sa wajinis addabe yargine bekna qondal tonisa hayu dure fitana hayu dure le debalate addabanis argine to kanu to jiru ummat nimmo adwsu ma romo kun tari badu madandai bifakana yotti fufaje chon soda chatte ka yene jiru warren adwsu ma romo bakka guddatte gani fi gudduma satin har alle bekan jechu me wanton akasi akade be mudanne faddibul summa romo isina ka kondala to koti malgo chukaba malgo chatti mojira akaboris addebon enumam nef akawala bumman party ke sanega mu akamotum maniste kamni biranar kasin ke sanka nefi malto jita majira kanandramu malif kana foldrot ti yaddani ofra ego hindendenye kunankina strategy ke sanimiti yo kantofta etin bulmata ke sanimiti lat kan umat raisi ka yaddo manni qabajette ya adwsu ma romo badu danda ya dajew sana shakkin tokko galun qabu mata adwsu ma romo him badu hanga sagantansa galma gote adwsu ma romo adwsu ma romo te hanga oromiyam bilisu ma sana gompattut namoni gege deramu dandaw namni harajiru borujirachu disu danda kayonsun dugansun bilbiltu tate hanga jirtut ittifu faqabsech finchila ummatati kan geggesajir ummatatu hawa bilisatu nutu ummemti yadasan yada gidra ragayra kae ummanni didda ummeda resistance ummanni ummeda resistance sana didda sana hogane adibulsu maormo durabue sagantat timmasakamu tolchefi heretti bulmata tolchefi tarsimo ittibase sirna ago de warana tijari kana gode male didichanumne didan abao dro turer machaftu leman duras turer bifa addadatin cilan kottis annulettis umman finchileer bakka addadat oromon finchilatu mature yero addadda kana fa adwsu ma oromo hanga adwsu ma oromo mirkanai timbadu jarmian tars ta jarmian matansa tarsimo kesa tokko hoggan ke setu tactical arrangement ed namni harajiru borujijiro mudanda wanti oromo ke sejiru ugan tokko qabson oromo hoggan ratirarra akawarra moti nugusan bulusana nugusa waqa gadit tilalani gara inni goret demusana injiru kayo qaba hawi qaba arra qaba fedi qaba fedi politika sahamma gal magawut fedi sasana hordo fe nama demu tikkasote qabateka kanab adibulsu ma oromo nuin fenfinne jiru kunamma to dabamne to nu jesane to nu fitani amma kumana hidatte dararajiran kana so to difane kan brain alata kana shakkito konkam talota akasi umejira adibulsu ma oromo adota
hawwisana garmaleetti dammaqee qabatu biyya ta'uu barbaada. Of ta'uu barbaada. Seenaa isaa aadaa isaa guddifachuu barbaada. Kana kan barbaadu dhaloota miliyoonaan dhalateera. Bifa biraatiin qabsichi itti fufa. Waa'ee hoggana gidduutti namoonni adda babba'u yeroo adda addaatti ba'ameera. Argineessi jirra. Namoonni yeroo adda bahan sababoota adda addaa hin lakkaa'u. Fakkeenyaaf qaama ce'umsaa yeroo adda bilisummaa Oromoo irraa bahu ani Rippaabilikaanidha. Ani al duree tokko malee Oromiyaa Rippaabilikiin barbaadaa jechaa ture. Garee ABO'tiin immoo isa ABO hundee irraa seera hawaasaan immoo isin shaneedha. Mootummaa Mallasaa wajjiniin araara buustanii federaalizimii fudhattanii galuuf jirtu jedhanii ol olaa turan. Maayitti kan ta'e garuu adda bilisummaa Oromoo sagantuma sanarra jira. Warri sun dhufanii mucaalaa Itoophiyaanistii ta'anii afaan Amaaraa bara ce'umsaa afaan Amaaraa dubbachuu hin barbaanneen hanga waraana duraan ofii ijaaranii masakkaa turan hamatanitti miidiyaa lagaa irratti ba'anii alatanitti gahanii jiru. Kana uummanni ni taajaba. So ololli yeroo adda baatu yookaan immoo waan tokko irraa wal dhabdee gama biraa filattu gootu bu'aan qabu. Warroota sanarraa argineerra. Kan ta'uu qabu wal dhaga'uu qaba qaamni kamiyyuu yeroo kamiyyuu adda bilisummaa Oromoo aga'uuf deliberationiidhaaf qophii haasaa ilaaf ilaamedhaan. Qaamni mufii qabu kamiyyuu waltajjii sanatti fidachuu danda'u qaba. Seeran keessan mormii barbaachisu agarsiisuu qaba. Adda bilisummaa Oromoo komachuuf bilisummaa ta'uus hin barbaachisu. Bilisummaatti gaafa galtu garuu kaayyoo adda bilisummaa Oromoo mul'atteerta. Achiin boodaan adda bilisummaa Oromooti jechuu hin dandeessu. Barcuma bilisummaan si kaayee ministeerummaarra teesse ani adda bilisummaa Oromooti jechuu hin dandeessu. Otoo adda bilisummaa Oromoo bakka sana siin kaayee beekamtii dhaabaa malee dhaqxee qaama sadaffaa qaama waliin morkii qabdu yookaan dorgommii qabdu ergama sagantaa qaama biraa laawwachiisa ani adda bilisummaa Oromooti jechuun hin danda'amu. Sanaafis immoo sababoota adda addaa yoo himti fudhataman qabu. Sababoota jiran sana keessa teessee falmachuu ni dandeessa. Waltajjii jiru irratti falmachuu hoggana sirreessuu yoo barbaachise hoggana sirreessuu ni danda'ama. Kanaafi namoonni garuu yoo bahanii baay'een isaa amma boodarras kan argine mufii dhuunfaa ammoo isa kana kan dantaa siyaasaa fakkeessuu barbaadan ammoo fedhii abdii kutachuu fi mootummaa ijaaramee jiru kanatti yoon gale dantaan koo caalaa naa eegama kan jiru harka kennachuu kana kanatu mul'ate. Harka kennachuu dandeessa abbaan fe'eewu ganuun jarmiyaa kamiyyuu keessa ni jira. Gantee garuu dhaaba sana kileem ga'uu hin dandeessu. Ijjannoo keetiin garaagarummaa kee qabattee bahuu hin dandeessa. Baatee ammas maqaa dhaaba sana alaabaa sana qabattee ana bakka bu'aan dhaaba sanaa jechuun garuu yakka seenaati. Kuni fooltii adda bilisummaa Oromoo miti. Karaa kamiinuu kana oolchuun hin danda'amu. Tooftaa hir'ina tooftaa keessanii tarsiimoo keessanii kan jettu nama garaa isaa keessa waan jiru ati beekuu hin dandeessu. Waan inni hojjetaa jiru nama lammaffaa nama sadaffaa ta'ee hin beektu isaa fi waaqatu beeka. So nuti eega karaa nagaatti galle hojii karaa nagaa qofa hojjenna. Kanaaf akkaataan itti waan isaan godhan kana guyyaa guyyaatti duukaa buunee hordofnuuf basaasnuun hin jiru ture. Caasaa basaasaa caasaa tikaa hundi hin jiru. Karaa nagaatti yoo galtu karaa caasaan basaasaa caasaan waraanaa dhaabbateeti. Kanaaf waan achitti godhamaa jiru beekuudhaaf hiriin arganne. Shakkiidhaan immoo tarkaanfiin fudhatamu jettee tarkaanfiin fudhatamu immoo diigumsa isaaniifis dhugoomsa kennuu danda'a waan ta'eef isarraa adda bilisummaa Oromoo obsaan of qusateera. Booda ofii isaaniiti gaafa barbaadan adda of baasanii of mul'isaniiru sanaaf injifannoodha. Maaliif otoo adda bilisummaa Oromoo dursee kana kanaan isheen shakkina jedhee tarkaanfii fudhate gaaf sana balleessa adda bilisummaa Oromootti fudhatamuu danda'a ture.
Parti kafa oke sa namni toko kaba te jira jechun ade bil summa oromo ibsa base jira sana rati yadoni gara gara ka ati jura wasara akam telal tanisi toko fa ibsa miti kambae tala kafa oda fer gametu kacara matane nisu wangu dameti namni kada dati ke jira karu aba harirun kafa ofi abau gedu ture kanar la latte miti wanti ko amana tenis mo kan burjaji ke sagalu natin fakkatu ogganonni walin nya sawero addada tsamma solina saajru rakkosana fis formata walo in kenu jede abdin qaba kanaf innikuni wa gudarra dubbanno ka hawasa video hawasa tiratti namni ga yeromale hawasa tibawun sasun namni akaddada takkawbatu godeera alabana dabul suma oromo Ugada adibili suma urumot kalake wansana tolche adibili suma urumo biya urume ajat amtuf gafa bili suma shiar gatu akka fanni fatuf malato shiar kata uf kan kalake da urumo alaba urumo jet eti kan kai urumo hundu kabachu mirka kaba akata nitika bimsamo sera adibili suma urumo kesati alaba lalate sirni jira farun alaba jira wan dadda jira isan sanarratti wanto tahir na jedame mulate eruf fakkata talaychi garu miningi talaychi hikka talaychi barbaden alaba he wantonni burjaji umani jiru sana ummatas kara dandamun ubachi soyin barbanna wan dogogoro umamef garu qabiyen sa kayadame akkata fayedame salalate Sirna mata sawang kabuf sirna sanam masirna tedubachun dan denyu isani wajin hasa wudaf wali nasani untuk tasana formata nila tuab di jong kaba. Me kanuan wul kaba te sodan hawasan ni gudani partilin oromo kulam men wala budan dawu oromon abdi ni nikabu partile kana lam manifi warren kanta wuti danda sanana latimo kanisan kapsani fi yu ummata oromo tifi oromia dafi malif wanta akka alaba tifi wan titikorati wala buje chulan le ro sangasa ni sinis social media tri attani ni mord of to de yada alaba tikke so zontane dimmon ni gurguddan lubbu na ma ittiba ajru heddun so jru dimma alaba ratti ma fa dabli summa no romo le tiye fata ye chulan komin ka atjra isina ka kondala adabli summa romo ti yero kanatti alaba ankun ka unsa sirri dai sanamale mo parti le kana gidduti wal abden gama hawasatin yo isin akka ogen satin le kubo ol kabatan hawasa gidduti horduftu ta gesan yo kan degerto ta gesan bakala mat chapsu indendewi degerto ta wal fakata kabdu ante ya degerto ni fi hawas no romo akka ya nisa fecane fo andendenyu goda jira tokuma no romo cimo qaba ani kanatti anga dolu bukoti kanana mana mana idati won yeron bay wantan wadaw fi gele tokku kesa garakoti sababa wal labdi akkan intane hamman dende into kumaro motirat yadun ilalchun amma durat dubanne adadda kambal sigina dabalate ilalcho ta oromo ke sadurra turani sirna ile sallase ke settes kana ile sallase de garo oromo ontorera unitary government monarchy kan de garo jachura lakki kanje fal matubayeda Sirna dargi ke setes dargi tima kame socialisti sana kan degaru turera kapso bil summatif kan bayi jeramo unitari sana kan degaru sirna epidrf o kan ihade ke setes opidion oromo bil somera gafin oromo debi era jani war turan jeru kanaka kafa o mo federalistin gafin oromo gafin demokrasi ofin of bulchu hin debine gutumma satif kapsa o kamna kan jan jeru warri akaba o mo hirimurteeffannaa guutuudhaaf qabsaan bilisummaa sabaatiif walabummaa biyyaatiif qabsaan jiru turan ilaalchonni kun wal danda'anii deemanii jiru akka hubannaa kootti maaliif galteen isaa dimokiraasiidha
bakiti araram demokrasi. Even unitary yote sernich. What is it? Serna unitary barbadu. Yojrat. Sun is pilan no matatin de virgat. Serna federalismi biya kana keset male oromon hanga fot of dandautit hiresa murtai fachun kabu warrija anisote serna demokrasi tin filan not ande virgat. Warri oromon bilisata ukaba oromian isola bata ukab dijer usimo Homne kawit ni lo toro mianuf te kabamte nan nai referendum ite demo. Eritreans referendum idan Ethiopia rabate South Sudan referendum in Sudan rabate hidan nodan motumma garagal chudan desa garubi yola ba ijarrechuf bikamti idela dunya sigafata suni mokan ugum flenno matati. Ne asuma rabate sabato kof kap sa jira. Asuma render bini yero jijira minu fejerame biya kana kesati partilin biya tigala nifi hali garin uma mejira siyasaf kesati yu dirin balan uma mejira yero jeda maturetti umani oromo partile oromo ra alate chura umani kanin niga fachature partile oromo kunto kuta uka bu jachuran angga gadisa oromo ijarutele dema me tu kain nitore deme deme gafin ummata oromo nu maf kap softu nu bulchu kap softu nu bilisom su kap softu gafile nu gafan nemmo galma nu gauf kanisin kap softani kanaf sagale to kon malif wol du kain tatani isajedu sana fallesa yada jeruni wal falmina makay kuni sanumat sinjalan debi ulata gafi ma hawasa sana sinjalan fallesu ifsi lak in fallesu Talam bay kunanti kesoti kasitu bata. Social media rati bayar. Nisun dogo goraja ner. Kunanti kesoti jarme anto ko jarme abratif talah wali barresa. Nisun angkene sanaf sorry jen ner. Asuma wali kabate dogo gori ko be ada beli summa orang orang rati le mulai tetu kain. Ada pirari ini nu mama ini angu dan torre jatun ga. Egumo wan abaura egan abau kata jala tanif kaba janira do gora kasi egnu jechuf umman ismu fate nu gala mu finu manda sana warra kupe kana hojit ol chuan tanef hojit ra ol chuan tanef jal kaba kupe kana versi sana mafis komin kun kaun sa sirida hata uti garu kana kasmatia ada baru malif akata nito jata jiru bayi ulfata tak kumandrut sihime Ogan ikun bakal data itu walin nyujeda biro kamu hujata idle ofisi ta hujatum kamu karena umman ni new bata jenny abdi kono hatau tiga ru wae ni yero jiram ni kun ufe galamuzuni wambal lada jar melegara kuda ni kuda toko tu makab orang motin sucuatu afan pajin san umaturanis kara karaan bayi tuh hundum tu interesti mata saat Wanda ni fasi godu kabu nuti adibul suma oromo sabatok hire tok biye tok jenni kapso utuban kapso oromo kapso bil suma oromo wansa dengan hire tok biye tok sabatok tokum masa bakanaf wamba ye kafal ler doan hoganon ni kenya doan merkeni sani jurbol la tok kota wala mudaf haga kana gati kabatok kumanu mata oromo Kau tak kuma rumah tau orang muzik cunggaru, tak kuma parti le orang muzik cumiti. Karena umman nu baca dan doa kau. Orang mana wasa balada, kuda, bara bara serna koloni fatatin, jiru keseti, pakat dadati, serno ni darbang kun, pakat dadati, kau dinot ada dadati re, walira orang mau fakih satu re. Kapso macam tu lemah tivi, abah onggut itu, sabah orang mau kasabati, kasabatu kotu walina kerabatu. Hari itu kau fakir kau sahul gue. Ini fakir nongko layon tur. Sana dulu, walau kan beratua mama, sya, yo kan tulah mengkisah berjalan nak beratua mamu, lagi macam ke berat lama, arsin, ke berat tiarar gina ke berat. Kenapa kan itu kau mesir abahun? Ilal cina muda ada dagaru, yero kami yunijrata. Karena tu fala jenne, formata kanyurat ada dato udan deh. Garu tu kau masa bah ego kabur. Kan nutif kafa oni tece cene waltane yani siasa yani politika nu adang kamu nu tokumma saba kenya akan digne kanjo
hidrena bautis yalda udipsa duratan kafao profesor mararanis kerun oromo kuna kandigam tokum mansa kapso hadoftu gode tokutae sirna darbe durat abate sirna chasana kan kufise sababa kenyan tokum ma dabun qabu ibban abaw rajiru garu akka abaw no labate akka jarmia siyasatetti wanun dandalegne orkera sochid abaw orkera kana abaw ratti ga jiru tay jame motuma wan dalagamuda ni kana umanne no baru qaba yero tokko kita motuma tille no ilalu jarmia ogannisa percentin segal tamni manai dajiru wajir mummesa cufa mejiru resourcein sa hundu makina dabalate boje mejiru rakko kasi ke sette jarmia ojeta jiru kita wa warra wan tundu anje motuma te se casa motuma te lima be ojeto oji wal mudurgom si sung kaban kabra motuma nis akata mati demu kanati adang koduf tari kayam yote dogogor abao nakasi anje alma jalla wan doa niti ini kila kambra akabrati demu danda ogana gara brati arga chudanda kanaf isan kanan namse abam sise kapso bilsuma oromo adde bilsuma oromo sena tasisa je kamni regoje jirate herrega dogogorati isasana debi akalalu barban kanaf kamni biyetanetine gabo su barbadu kamiyu bakka durada abanne sanarrai tufufu kam accetti debine hoggenni kenya bahe wajirri kenya baname kun kajal qabati accin bode lafada abanne sanarra etti debne filanno bifaharati gegesun yo nurajrat bifaharan filanno gegesu waltahisa biratin motumaqewumsa ijaru no nurajrat motumaqewumsa ijarre kan hundike yeke sette qodaqam kan romon hund abdechu dendo amma jar meale no romotes lamat galani yiru akuma ndrote sinjede ega motumma amma motumma do finje seran ala angorajru kana wajinis tae alat motuma cumsa bifato koni jarame furman waran biye kanan nufu yote karam makabami kanan ani furman nati mulatu toko njuru biye tinis rakko kesa galte kan kesa himba tuham mata dema kapsom didda gawruma biye adunya kamiretu gegefem gal masal tonggein kanafin juru kapsom kung kapsom matate didda kung kanum matate hangga sabni kunjurut kapso sa tifufsesa kanaf hala biyeti tana qami gamagam hundu achirra kae ibde biyeti dugat debi efuru daf yalu qaba inni national dialogue jedame baltokke dal motuman jedame utubame tdema mumari walo male tdema mukun bu ahin qabu national dialogue ole rakkon biye kana rakkon oromia ethiopia ke sejo national dialogue kan furamomti dola warren datani wallo lajran kun tarbe zettufani yokan minjalatufani hasawu qab hasani bakka qami sadafa jiru trakko sani furatu acci ceumsi bifato ko kan hundu ke settufar kun haramit biya dadatto jete kan biya to kotina gabus kanaf amma kan godamu qabu national dialogue yotontan qami walti mufate jiru ufe maringo wallo lajru ufe maringo to hirma chefte akamitru ati motum mara sitte kabde ni finchi lejiru akamti asu fe mariata dura hal dream gutam qabu baye tujra ini suni gutame lolli kuna abate achin boda lolli abawrettis akajar me at labsan ugur labsan kunis abate achin boda qan wala bate wolita sey rakko kana furmata walo barbadutu irabiyetana faida qaba jene namana cluster gamtani ga yade ke sanu kodu ke sanif faya gutu tede bitani studio ke nyaru ke sanif skelo to marfa la sinin jenna ayya ta skelo to egan ko jeng to drofto ta faibe faibe radri yada ta kandawo cha to tani dere yada ke nyani mo konda la dablu sumu awro mo jal batte urge sa walin turti kan ta sne di mo to we to tan le kas ne to kan tu jiru akaso skan ga fata mu kamane le kan no bratte hafan ni jiru yero ke nyawo lin de mun fi kopi kan gede sun kan sim fanu tran mubarak bashiri gamo guma kamera teknikani mo lemi solomoni fi de bana ga sanu fanu tran ni kopi le ne faibe faibe tu yero gari